Inshallah. Jalqabnu warra jalaa maal jettan? Haa jalqabnu. Takbiir. Allahu Akbar. Ayye. Masha Allah. Kebeek. Juneedi. Hin saalfanne bara nama kana hunda irratti as baanee miilo jalqabne hayye. Ashhadu Ashadu Ashhadu Allah ilaha Allah ilaha ilaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah wa anna Isa wa anna Isa abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa kalimatuhu wa kalimatuhu alqaaha alqaaha ila Maryam ila Maryam wa ruuhun ruuhun min min wal jannatu wal jannatu haqqun haqqun wan naaru wan naaru haqqun. Haqqun. Isuma kana Oromiffaan inshallah na faana jetta. Rabbii tokkocha malee haqaan gabbaramaan akka hin jirre Rabbi tokkicha malee haqaan gabbaramaan akka hin jirre ragaa baya. Ragaa baya. Muhammadis Muhammadis ergamaa Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu ragaa baya. Ragaa baya. Iisaa yookaan Iyyasuus Isaa yookaan Iyyasuus gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu akka Rabbiin hin taane akka Rabbiin hin taane akka ilma Rabbii illee hin taane akka ilma Rabbii illee hin taane ragaa baya. Ragaa baya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. MashaAllah, MashaAllah. Sorry, welcome, welcome, welcome. Allahu akbar. MashaAllah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Walillahi alhamd. Allahu akbar. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu Baga akbar. Rabbi si gammachiise. Sooretti. Allahu akbar. Allahu akbar. Soore, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maskalli si bira jiraa? Hin jiru. Ofirraa hin qabdu? Hin qabu. Barakallah fiik. Maqama kan kee kanaan teettamu maqaa jaalattu jira islaamummaa keessatti. Wama tokko rakkoon qabu dirqama hin qabu kanaanillee yoo teesse maqaa biroo illee ka jaalattu yoo jiraatte yoo nullee sii baafne rakkinni hin jiru. Maal maqaan Maquma ishii kiyya kana baay'een jaalladha. Maqaa akka malee bareeda maqummaa ishii. Maqaan Baay'een bareedaadha. jaalladha dhugaa. Bakka kanumaan ta'e anis kanuma jedha. Jazakumullahu khairan. Allahu akbar. Allahu akbar. Gammachuu adhanatti argama. Allahu akbar. Galatoomaa ijoollee ilmaan tiyya naa galatoomaa ulfaadhaa warri naa Jajjabaadha, gammachiisan. jajjabaadha obboleewwan. Galatoomaa MashaAllah, jazakumullahu MashaAllah, MashaAllah. Sagantaa anaa dhufu awwalaa sheeka keenya abbaan ijoollee anaa dhufu haa jedhaniini achirraan ishee inni itti adeeman ishee Naasir abbaa ijoollee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah barakaatu. Duraan dursaa الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Faaruun kan Rabbii kennaati. Naasir galatooma. Kan qajeellumti isaa harka isaa jirtu. Osoo qajeellumti harka isaa hin jiraatini. Osoo Rabbiin qajeelluma tana nuu hin fedhini. Sooretti irraayyuu qabee nu hunda irraayyuu qabee tola Rabbii kennaatiin ni'imaa islaamummaa bareedduu kan arganne. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil Namni alamin. islaamummaan isa gammachiisu guutuun shukrii galfatuun barbaachisaadha. Ee wallahi. الحمد لله على نعمة الإسلام. Itti aansuudhaan baga Rabbiin walitti illee nu deebise. Baga Rabbiin akhiratti osoo hin ta'in jiru addunyaa irratti illee waliin nu deebisee wal nu garsiise sheekeena shari'aadii fi mashaayikan as jala jirtan hundi keessanuu. Amriin hunda harkuma Rabbii jirti. Kan nama jireessullee Rabbi, kan nama ajjeesullee isa, kan nama dhibamsiisullee isa, kan nama fayyisullee isa. Jazaakumullahu khayran. Mawduu har'aatitti yoo deebine, obboleettii teenna viidiyoo isiillee akkuma namni hunduu argunullee argine. Yeroo viidiyoo isii argine san akkuma namni hundi islaamummaadhaaf isii gammadee hintaltun hin islaamti jedhe, nullee hin islaamti hintalti tun torbaan kana keessa yookaan shahaadaa isii qabsiifna ka jedhu ni yaarra buufanne. Walaakin reef wayita mana sheeriyaat seenu isiin seene. Wayita sheeriyaat viidiyoo banan beeke. Wayita sheeriyaat reef viidiyoo banan beeke malee isitu shahaadaa qabatan seene. Obboleettii teenna, baga Rabbiin gara islaamummaa si fide. Baga Rabbiin islaamummaa irratti dhalatte. Sanitti baga Rabbiin si deebise. Namni hunduu yeroo dhalatu islaamummaa dhalata. Eegasii maatiin isaa gara kiristinnaa kaasa. Sanatillee hin beeyta. Baga Rabbiin si gammachiise. Gammachuu nu hadha gammanne tana, gammachuu obboleewwan islaamaa namni 3000 ol kaas keessa jiru hadha sii gammade tana, Rabbiin sifaa sii haa godhu. Amiin. Rabbi sifaa sii godhe, sabaata islaamummaa irratti sii kenne, nama diinii isaa barate daa'iyaa islaamaa Rabbiin si haa taasisu. Nama amantaa islaamaa nama soomu Rabbi si haa taasisu. Nama Qur'aana baratee, Qur'aanni laafee fi Qur'aana baratee, diinii baratee, islaamummaatti nama nama waamu. Haasawa bareedaa akka viidiyoo sanirratti haasoyte, gaafa Qur'aanaa fi hadiisa itti dabalatte, maasha Allah, sanii ol haasoyte. Haasawa bareedaa akkasii Rabbiin ammallee dabalee si haa kennu. Amiin, amiin. Amiin yaa Rabbi. Wayita as deebinu, haqiiqatan obboleettiin teenna islaamummaa bareedduu dhugaa ta haqiiqaa ta shakkii hin qabne kanatti as deebite. Wama alcibra, nu hoo maal irraa gorfamna? Nu hoo haalli keenna akkami? Isii wayita viidiyoo san waraabdu amantaa biraa keessa teettee waraabdu, haasawa dhugaa akka isin akkasitti haasawu, nu hoo ka islaamummaa keessa jirru, ka diinii ulfaataa kana keessa jirru, maal irraa barana? Yaa ikhwaanii, haala keenya kan akkamitti jijjiirra? Haala keenya kana akkamitti jijjiirra? Hamuumota hin taanu, yaa ikhwaan. Islaamummaa keessatti maqaa islaamummaatiin hamuumota hin taanu. Islaamummaa dhugaa fudhannee mushurraa haa taanu. Diinii keenya dalaynee mushurraa haa taanu. Duniyaan Galatomiilu. nu har'a bakka kanatti famous itti ta'uudhaaf namaan arrabsinu yookaan namaan diqqeessinu yookaan bakka biraati ittiin oollu, isiilleen dabruu heddi, nullee dabruu henna. Ka sheekaallee dabruu heda, ka caalimaallee dabruu heda, ka dureessaallee dabruu heda, ka kafarellee dabruu heda, ka Rabbi ufii sodaatellee dabruu heda, ka Rabbi ufiitti kafarellee asirraa dabruu heda. Maarree maal qabanne asirraa deemuu hinna? النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة ما فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنها، وإن بناها بشر خاب بانيها. Shi'iriin dheertuudha. Duniyaan isiin tanuma. Rabbiin warra khayriidhaan siinqii gaarii siinqeffatee duniyaa tanarraa deemu Rabbiin nu hundaa haa taasisu. Ikhwaanii fillah. Rabbi keenya haa Yaa sodaannu. Rabbi amiin. Yaa warra miidiyaa irra Amiin jirtu. yaa Rabbi. Yaa warra miidiyaa irratti hayaa dhabde. Yaa warra miidiyaa irratti adaba islaamummaa dhabde ka ofii maqaa islaamaa himatu rabbii kan kee sodaadhu. Ka ofitti illee adaba dhabde. Ka rabbitti illee adaba dhabde. Ka namatti illee adaba dhabde. Ka jiratti illee adaba dhabde. Ka du'atti illee adaba dhabde rabbii kan kee sodaadhu. Ijoollee teenna ijoollee afaan keenna kana haasoyta rabbii keessan sodaadha. Waan namni biraa hin qabne ka isin qabdan kanullee isinirraa jibbine ka namni biraa ka afaan kanaa hin haasoynellee isinirraa jibbe. Agarre waan akkana nama hayyuu fi fotoo garagalchuun argine saba biraa keessatti. Nama caalima ofii arrabsu hin argine. Nama du'aa arrabsu hin argine. Keenya kana malee rabbii keessan sodaadha. Islaamummaa bareedduu namni dhugaa isii argee itti as deemu tana maqaa islaamummaa himattanii hin fokkisina. Isintu fokkate malee islaamummaan fokkattuu miti. Isintu bade malee islaamummaan badduu miti. Inna addiina cinda Allaahi al-islaam. Islaamummaan amantaan bareeda rabbiin biratti islaamummaan. Rabbiin quraan ofii keessatti waggaa 1400 dura dubbate. Kanaaf rabbi keenya haa sodaannu. Namni baay'een as keessa waan jiruuf haasawaa illee hin dheeressinu. Obboleettii teenna du'aayinillee bira dhaabbadha. Rabbiin akka isii islaamummaa irratti gad dhaabee jedhu akkasuma obbolummaa islaamummaatiin illee bira dhaabbadha. Ulama'ani keenya diiniillee barsiisa. Daa'iyaa islaamaa godha as nu baasa baarakallahu fiikum. Kana keessattuu ishee keenya sheeriyaadiin galatoonfatuu barbaada. Viidiyoo kana nu hunduu arginee jirra. Fadhaa jazakallah khair. Walaakin namni isii barbaadee isii keessaan dubbisee waan gaarii dubbatte jedheen hin jiru anarraayyuu qabe. Jarana nama keenya yoo gaarii dalage haa faarsinu. Wayituma hamtuu dalage qofa afaan gaggaran galchinu. Wayituma waa itti qeeyne qofa afaan gaggaran galchinu. Rabbiin jazaa isaanii jannataan isaanii haa kafalu. Amiin amiin. Osoo isaan akkas hin godhini mucattiin tun yookaas hin dhuftu. Wallahi wanni isin dalaydan khayrun laka min humuri na'am. Akkuma rasuulli alama sallallahu alaihi wasallam aliyyiin jedhan Jazakallah. babbareedduu gaala diddiimtu sanirra wanni isin haqa dalaydan kanatu isinii caala sheeriyaan. Rabbi isin gammachiise baga gammaddan baga rabbiin isinii milkeesse. لن يهديك الله بك رجلا واحدا آمين يا رب يا رب. خير لك من حمر النعم. Baga rabbiin hadiisa san isin waffaqe. جزاك الله. Rabbiin isin irraa haa jaalatu. Yaada muraada keessa rabbi isinii haa guutu. آمين آمين. Imaana rabbi isinii haa يا kennu. رب آمين. Sadarkaa keessan ammallee rabbiin ol isin haa fuudhu. Sadarkaa keessa rabbiin ammallee ol isin haa fuudhu. Duniyaa irratti isin Amiin, mul'ise amiin. akhiratti illee rabbiin isin haa mul'ise. Amiin. Duniyaa irratti isin Walumaa mul'ise galatti hundi keenya baabaa isin hin jenne akhiratti illee rabbiin isin mul'ise. Ollaa nabiyyiidha. Ollaa siddiiqtota, ollaa shuhadaa, ollaa saalihiinaa rabbiin isin haa qabu. Nu hundi keenya gaafa asirraa deemuun dhufte namuu ima deema. Warra guyyaa san milkaaf rabbi isin haa taasisu. آمين آمين. Shabaaba keenya du'aata keenya obboleessa keenya آمين آمين. akka Naasir Hamzaa Masha Allah. Hattiin hangafee akkasuma warra du'aataa hunda isaaniitu kakastii kana gubbaa walitti qabamnee fi warra jalanattillee walitti qabame ka gabayaa islaamummaa tana keessa dhaabattan rabbiin hongoo isin hin kaasin. Amiin. يا رب آمين آمين. Maal gabayaa geemiitu keessuma oolanii gabayaa geemii ustaatii harkuma diidamaa yoo namni keenya. Akkana akkanaa miti sheekota. Dhugaadha. Gabayaa islaamummaa ammoo nama rabbiin fedheef qofatu dhaabata. Nama rabbiin kheyrii katabeef qofatu dhaabbata. Namuu haga taa'i jedhameen ta'a. Jarana hadiisa nama sadii saniin dagattanii halqaa diinii dhufanii tokko itti maxxanee taa'e. Tokko bakki hanqannaan namatti hin dhiphisu jedhee saalfatee moggaa taa'e. Tokko ammoo ofirra garagalee ta'e. Moo hadiifni sun tiktook kan gubbatti hin dalagu. Wallahi hin dalaga. Eessatti illee dalaga wallahi. Hin Eessatti dalaga illee wallahi. dalaga. Warri halqaa diinii maxxanee ol seenee bakka isa geettuun dhiibbatee seene akkuma namticha sanii Rabbiin isa maxxanfate. Ka saalfatee dakanallee taa'e gubbaa kanatti nama hin dhiphisu jedhee Rabbiin dilii isaa isa katabuu irraa hin saalfata. Ka dugda nu garagalee sheekota haasa'aa jira jedhee nurraa kanallee Rabbiin isarraallee garangala. Hadiifni sanu ka biraatii miti. Rabbiin isinirraa garangalini. Rabbiin ofitti nu haa maxxanfatu, yaada muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Jazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum. Yoo dogongore lubbutiyyaaf shayxaana irraayi, yoo waffaqame Rabbi irraayi. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam. Jazakumullah khair. Gaazexeessaan sagantaa kiyya keessa seente jaaramee gaazexeessaa ofiitti saniin ustaaza keenya Shee Naasir Hamzaa halaala irraa akka nuu qeebalu inshaallah. Muhammad Aljaziiraa Shee Naasir Hamzaa mee akkamitti qeebaltaa fi oduu tante ta booda deebaan jette illee keessa buufadhuutti Shee Naasiriin qeebali gara madrakiititti. Hadha ofiyyuu rifatee jira, ani hin beeku, sodaataa jira. Sheriyaat diqqoo dhiifama haa gootan, baarakallahu fiikum. Sheriyaat. Isaan Eshi. dubbataniiti Wayyee ba. inshallah Abu Yahya isinillee ni dubbattu dubbatanii hoggaa Diqqoo isaan itti ta'abii qaba waan ta'eef dhiifama naa gootan, baarakallahu fiikum. Abshira, beena beena ustaaz beena, jazakallah khair ustaaza kiyya. Beena, Rabbi afiyaa guutuu isinii haa kennu, Rabbi isin haa fayyisu inshaallah. Xahuurun inshaallah. Allahumma. Tole, jazakallah khair ustaaza keenya Shee Naasir, baarakallahu fiikum, dhiifama guddaa nurraa ta'a isin tursiifne. Laala, ani irraa hojiirra hin jiru. Haga ji'a takka olii hojiirra hin jiru. Manuma jira. Asumaan wanni isin qaabsisu ijoolleen kiristaanaa ta'as. Adada namni mana kiyya kana shaadaa deebi'u dhufteeti. Hennaa kun waan hin taane barreessu, nama shaadaa deebi'u maraa giiftii kennanii Allahu Akbar jedhantu as jala jiran. Beetii Wallaggaa fa'a. Hedduun ijoollee as jalatti ijoolleen hedduu ganniin akkasuma sanniin hedduun ijoollee jala kana teettee gaafa namni shaadaa deebi'u mara dhufanii wallahi giiftii naa kennaniif ijoollee shaadaa deebitu. Rabbiin isaaniillee akka mul'isu du'aayii godhaafillee. Baarakallahu fiikum, keessani sagantaan. Amiin. Imaamun Naafi tokko barreessaa mee, Imaamun Naafi. الحمد لله والصلاة Jedha والسلام deebas. على رسول الله وعلى آله ومن وبعد. Duraan dursee egaa اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. Galanni Rabbiiti سبحانه وتعالى, faaruu Rabbiidhaan malti Rabbiidhaaf haa taatu. Silaa galata isaa Rabbii سبحانه وتعالى galchinee fixuu hin dandeenyu. Isa haadha hin qabne, abbaa hin qabne, isa gartee hiriya dhabaataa tahe, isa gartee wayitti hin fakkeeffamne, Allaha isa adda tahe san, isa kaleessaas jiru, isa arraas jiru, isa boruus jiru, isa jalqabaa, isa xumuraa, isa yoomiyyuu hin dhabamne, isa hoggayyuu jiraataa tahe Rabbi سبحانه وتعالى islaamummaa tanaan nuu fedheef Rabbi galannee haa gahu. Obboleettii teenya, nama 8 biliyoona ol addunyaan qabdu kanarraa arraan tana Rabbiin si maraxatuun, si filatuun, Rabbi سبحانه وتعالى abbaa fedhe filata. Waa hundaa olitti mee الحمد لله jee. الحمد لله jechuun Rabbiif galanni haa galu jechuu. Si filate. Rabbi سبحانه وتعالى amantii tana baadhachuu akka dandeessu waan beekuuf si filate Rabbi سبحانه وتعالى. Nama Rabbiin hojii kanaaf qopheesseetu jira. Yoo Rabbiin hojii kanatti baadhachuu hin dandeenye sin filatu ture. Si filate Rabbiin, baadhachuu dandeessa. Fudhachuu dandeessa. Hadhaa fi rakkoo kana keessa si gahuu hunda fudhachuu dandeessa jee Rabbi سبحانه وتعالى waan sitti beekuu qaba Rabbi سبحانه وتعالى. Kanaaf gufuu gufaata sababaati islaamoo keetiin jaalalleen keessatti mufachuu mala. Kaleessa kafira je'e si qabatee ture diinatti si jijjiiramuu mala. Hin beekamu. Namoonni kaleessa akka hiriyaatti, akka jaalalleetti, akka obboleettitti, akka lammiitti si ilaalan arraan tana nu nyaatte, maqaa nu xureessite sin jechuu malan gariin namaa. Kanaaf hin yaaddawin. Ati Rabbi qabaannaan waan dhabde hin qabdu. Rabbi dhabnaan immoo nama feetellee qabaattu dhabaattuun haga keetii hin jirtu jechuudha. Namni Rabbi qabu waan dhabe hin qabu. Namni Rabbii dhabe immoo waan fedhellee osoo qabaate dhabaataadha jaan duuba. Kanaaf Rabbi qabda. Rabbi si waliin jira. Rabbi سبحانه وتعالى Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام kophaa isaa magaalaan guutuun itti garagaltee, magaalaan guutuun isa ajjeesuudhaaf barbaada isaa waa meeqa itti yaadaa turan, Rabbi nagaya baasee atillee nagaya si baasa. Garuu hawaasni keenya kan Oromoo hawaasa sammuu bal'atu, garaa bal'atu, Qoma bal'atu, bilchiinsa qabu, hawaasa gartee arraan tana islaamawuu keetiif yoo kiristaana tehellee sii gammadu malee sitti mufatu je'ee hin amanu nillee hin arginu inshallah arguufillee hin teenyu. Kuni kennama Rabbi subhaanahu wa ta'ala hawaasa Oromoof kenne keessaa hawaasni Oromoo kun wal baadhatee waaqeffataanis islaamninis kiristaanninis wal baadhatee wal dandahee garaagarummaa isaa tokkummaa isaa ka cimsu ta'e hubatee deema malee garaagarummaan isaa kan gartee farra tokkummaa ta'etti ka fudhatee deemu natti hin fakkaatu hinilleen agarrees. Luboota Oromoo waliin hojjedhaani. Akkasumatti abbootii gadaa Oromoo waliin ni hojjedha. Waan dhimma Oromoo irratti waliin dhufna, waliin hojjenna, waliin dhaabbanna. Oromoon yeroo beela'u waliin beeloyna. Oromoon yeroo dhukkubsatu waliin dhukkubsanna. Waan waloo irratti waloodhaan waliin jirra. Waan garaagarummaa keenya qabnu irratti walii kabajnee kun kiyyaa kun keetii daangaan sararri diimaan kun hin tuqamin jennee walii beeknee walii deemna. Kanaaf hawaasa akkasirraa dhalachuun keenya ofiifuu duraan dursee qabeenya qabeenyaa oliiti. Hawaasa gartee amantiidhaaf walitti hin buune garaagarummaa isaa kan tokkummaa isaa cimsu ta'uu hubatee deemu jechuudha. Kanaaf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadi deebar shabakatu dhaabatee na fakkaate. Dhiifama. Deema ustaz. Kanumaafuu gaa qananiidhaan qananiitti hin gahan. Qananiitti gahuudhaaf karaa rakkoo keessa dabaruu qaba namni tokko. Kanaaf ati hiree rabbii sii kenne kana as gahuudhaaf waa hedduu keessa dabartee jirta already. Kanaa ol immoo rakkoon akkas hin qunnamne abdiin qaba inshallah. Yoo si qunnames islaamummaa qabachuuf rakkoon na dhufte, islaamummaa qabachuuf hojii dhabe, islaamummaa qabachuuf dhukkubsadhe, islaamummaa qabachuudhaaf namni gartee dur na jaalatuu fi na kabajulleen followerri kiyyallee narraa deebifate jettee hamilee hin cabin abadan. Abadan. Akkuma isin jedhe rabbi qabaannaan waan dhabde hin qabdu si waliin jirra si faana jirra. Nasriilee ni beeka haga dandeenyutti nama gara islaamummaatti dhufu waan dandeenyuun bira dhaabbanna. Amma immoo osoo gara sun hin fiigin mee namni hordoftoonni 1600 as keessa jirtan ilillii tokko tokko osoo kennitanii namni dandeessan akka humna keessanitti ka leencallee kennitan. Leencaan kan na jeetiin ani beeta accountiin kiyya credit carditti guddaa hidhaan qabu. Waan as keessaa qabu immoo fixachuudhaaf yaalii godhaan ture. Kan inni as keessaa qabu. Na dide maybe yoon gaa bahee ID kiyya keessa naqe malee. Mee namni leenca kennitan arraan tana maqaa islaamaatiin namni ani leenca obboleettiiti jedhaniin kan na jedhu. Isiif kannaan jirtu beek. Islaamaaf kannaa jirta abbo. Allahaadhaaf kannaa jirta abbo. Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Gammachuu ati galata rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'ala. Mee namni arraan tana leenca tokko dhabnee boo. Obboleessoo nama asirra taa'ee nama arrabsuuf leenca kennitaa bara. Nama asirra taa'ee bar gootota keenya arrabsuuf leenca kennaa jirtaa bara. Arra nama immoo ani sittiin makame amantii kee jaaladhe si waliin jaaladhe amantii laa ilaaha illallah qabadhe wanni kanaa ol natti nama gammachiisan. Shari'aan islaamaa wanni karaa nuu goote keessaa nama tokko gisee islaamee gammachiisuudhaafi. Mee namni ani har'aan tanaaf qabe jettu rabbiin rakkoo fi cinqii addunyaa sirraa qabu obbo. Kaleenca bareedaa tokko asirra nuu kanitu warri xiqqaa fi haga dandeessan humna keessanii kannaa jirtan ulfaadhaan galatooma baarakallahu fiikum. Leenca tokko isin irraa dhabne obboleessoo har'aan tana. Kuni maqaa keenyaa miti. Maqaa nu nyaatina obboleessoo. Maqaa nu nyaatina. Aybuna yaa akhi aybira qaanyi yoon gaa maqaa dhahee isin gabbaase malee hin kennitanii misila. Akkas inshallah dhuunfatti illee namni waa gootaniif waa godhaafii isin jaa. Keessan harkifamee dhufa inshallah. Abshir inshallah. Akkasii gaa jabaadha isinitti hin dheeressu hadiisa guyyaa akkanaa kana dhedheeraa walitti hin himanii gaa inshallah gaggabaabseetumaan asirratti gabaabsuu barbaada inshallah waan munaasabaa haasawaa kanaan qabu inshallah namuu dhaamsa keessan darfadhaa galatoomaa isin obboleeyyan keenya. Kanaaf sooratti jabaadhuun sin jaa jabaadhu ammallee irra deebi'ee jabaadhuun sin jaa. Kana kakaleessaa ol jabaachuun amma. Abshir abshir abshir. Inshallah waan takka hin taatu humaa sitti hin ulfaatu garuu immoo sheexaanaatu jira waan sheexaana jaamutu jira sheexaanni dhufeeti beetaa sitti wasawwasa akkamitti akkana taate maaltu si jijjiire jee si waswasuu fedha a'uuzu billaahi min sheexaan rajiim jee jala diti. Jalaa didinaa sin jee. Maali si falaffalanii, sihrii sitti godhanii, mataa si gargalchanii, si dhamaasanii jee akkasitti hasaasuun ni dhufaa beeki. Hin dhabamu. Hin dhabamu kun. Dhugaa. Kanaafuu jabaadhuun sin ja'a. Kanaafuu jaalalaan injifadhu. Haati tee kaleessas haadha teeti, arras irra caalaa haadha teetii beeki. Islaama taateef haati tee inumaa dachaa kaleessaa ol irra arraan tana sitti jabaachuu qabdi. Abbaan kee akkasi, obboleessi kee akkasi. Rabbi Quraana keessatti akkas nun jee. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي. Yoo haadhaa fi abbaan kee islaamummaa qabaachuu baatan, yoo isaan haala amantii birarra jiraatan, amantii islaamaa lakkisii amantii keenya kana qabadhu yoo sin jaan, haaluma kabajaatiin, afaanuma bareedaadhaan, haala gartee tola bareedaadhaan, "Lakkii, amantiin kiyya ani Rabbi tokko qofa gabbaruudha" ja'anii barsiisaa jaa Rabbiin. Yoollee isaan afaan si jajjabaatan, afaan ittiin jabaatin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo si lolan, ati ammallee tola oltummaa bifa gartee beekamaa saniin, namni haadhaa fi abbatti tola oolu san, kan kaleessa beekamaa dhalootarraa namni qabu san, aadaan beektu san, isaanitti tola ooluu, isaan bira dhaabbachuu, isaan gaafachuu, isaaniif ajajamuu, waan Rabbii gaditti gabbari sin jaan diduu mirga qabda. Rabbii gabbartee immoo isaanitti waan bifa addunyaan keessa jiraattutti isaan tola ooluun, kaleessa irrallee arra irra amantiin islaamaa gaaroommina isin qabdu isaanitti mul'isuun ambaasaaddara islaamaa ta'e kana booda. Rasuulli kana booda dhufee alayhi salaatu wasalaam ambaasaaddara nuu ta'u hin jiru. Nuti warri addunyaarra jiru kun hojiin keenya, jechi keenya, uffanni keenya, wanni nuti jennu hundinuu ammaan booda islaamummaa bakka buunee dubbanna. Kanaaf ulfaadhuu, galatoomiin sin ja'a. Rabbi si haa laaffisu, Rabbi si haa raggaasisu, Rabbi keessaa sin baasin, Rabbi keessatti si haa jabeessu. Ifnana ammallee Rabbi sii kenne kana Rabbi irratti si haa dabalu. Beekumsa irratti beekumsa, fayya irratti fayyaa. Islaamummaan kee kun ka fayyaa sii dabalu. Islaamummaan kee kun ka jabina sii dabalu. Islaamummaan kee kun ka qabeenya takka ati yaaddee hin beekne Rabbiin siif argamsiisu. Injifannoo guddoo Rabbiin sii kennu. Isiillee ittuma Islaamummaan makaa, isiin illee torbee 2 hadhaa shaadaa deebine deebite. Isiin illee kunoo Aasha buzeen turte, buzineshiin turte, Aashaan taate. Isiinis qabsooftuma akka isiiti. Guyyaa san bira teetteeti isii jabeessaa turte. Hadha ammoo akkasi ta kunoo mata warri nama arrabsuun waliin nu arrabsaaru isii dhageemi, maa waliin taphattan jedhaniiti. Nama jabaa waliin Laa arrabamne laa nu laa. arrabsanii hin jiru. Abshiru, arrabni rasuula Nu Rabbii jabeessa takkaa waa godheen nu beeku alayhi jabeessa salaatu wasalaam. nu jabeessa, caalaa nu Wallahi jabeessa. arrabni nu jabeesse malee takkaa arrabni nu miidheen beeku, kana hubadhaa. Namni arraffamuun nama gatii qabuutu arraffama. Nama si duuba jiruutu ati waan fuuldura jirtuuf if duuba si deebisuuf si arrabsa. Namni si dura jiru gara galee sin arrabsu. Kan si duuba jiru immoo ati dura jirtuuf si duubaa si arrabsa, kana hubadhu. Callisuurra immoo nama si arrabsuuf deebisaan irra caalaan hin jiru. Kanaaf arraffamuu miti, fannifamullee yoo dhufte jabaadha. Qophii Arraffamuun jirra. ulfina. Fannifamuun ulfina. Ajjeefamuun ulfina. Xiqqeeffamuun ulfina malee Rabbii biratti subhaanahu wa ta'ala xiqqeenyaa miti, kana naa hubadhaa. Kanaaf obboleettii tiyya Aisha, welcome, welcome, welcome isin jenna. Faranjoota hedduutu islaamaa jira, by the way. Barri kun 2023, barri kun bara seenaa Sunniinuu keessatti faranjootuma fakkaatti bara sheekota ta'e. Allahu Sheekna taate akbar. malee faranjootuma fakkaatu sheekota ma. Allahu akbar, Allahu akbar. Bara gartee islaamni akka malee keessatti cimu jiru keessaa yoo jiraate bara kana. Warri Qur'aana hin beekne sababaa obboleeyyan keenya kan dhumaa jiruuf, maali ummanni Gazzaa, ummanni Falastiin kun maalirraa uumame? Uumama addaati. Osoo ilmaan ajjeefamu, osoo ororrifamu, osoo boombii meeqa itti gad naqamaa jiru ka ammallee if duuba hin deebine jedhanii, maali ummanni akkanaa, horteen akkanaa, ummanni kun maalirraa uumaman jedhanii, amantii kami amantiin akkanatti onnee isaanii cimse jedhanii, faranjiin guutuu addunyaa tana keessaa Qur'aana gad deebitee guyyarraa namaatu islaamawaa jira. Guyyarraa. Kanaaf hiree tana baga Rabbi isiniin fedhe. Zamana seenaa cimaa keessa jirtanii, jabaadhaa isiniin jenna. Rabbiin kanaa ol isin haa jabeessu, gufuu gufaata isinirra haa qabu. Islaamummaan teessan, islaamummaa qabachuu keessaniin ulfinaa fi ulfina takkaa dur isin hin qabne Rabbi isin haa uffisu. Fayyaa dur isin takkaan argatin Rabbi isinii haa kannu. Qabeenya takkaa isin argatin Rabbi isinii haa kannu. Beekumsa takkaan argatin Rabbi isinii haa kannu. Abboo Aamiin. jiruu jireenya keessan kan kaleessa daran ah way dila arraa silaa eessumaan ture way islaamummaa tanaa waliin osoo gartee guddadhe jattanii ka isin itti sheeneytanii yaa Rabbi lakal hamdu haga arraatuu maalirraahin akkanatti if duubatti hafe jettanii ittiin gammaddan Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya Nasri, Sheek Riyaad hunda keessanuu Sheek Abu Yahya Keebeekii akkasumatti Imaamu Naafi Aljaziira Rabbi isin waliin haa jiraatu keessattuu obboleessa kiyya Aljaziira Aljaziira jabaadhuun isin ja'a. Islaamni waa hedduu si eeggataa jira. Aljaziira dhalataan akka keetii namni akka keetii lakkoofsaan lakkaawama. Nama Rabbiin sagalee bareedduu kanneef, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhageema bareedaa kanneef, bifaa fi dhaabbata illee Rabbi bareeche. Sagaleen tee sagalee akka malee hadiisaafillee toltu, gorsaafillee toltu, koflaafillee toltu, qoosaafillee toltu. Allahumma baarik wazid. Rabbi barakaa si haa godhu sirraan fudhatin ittiin fayyadami. Ittiin fayyadami. Haga isin si dhaama jabaadhu. Ittuu jirta. Salaamu alaikum. Jazakallah inshallah Sheikh Nasir. Jazakumullah khair barakallahu fiikum. Sagantaa eenyu kennite Aljazeera? Abu Yahya kennite? Abu Yahyaan osoo hin dubbatin sakandii 30 wayii qofa waa dubbadhee sagantaa isaaniitti bu'u. Sakandii 30 qofa jechuudha dabarsu. Akka carraa ta'ee gaafa jechuudha yeroo dabree jedhe sagantaa mana live Warri sooretti waa guuttachuuf hogguu deemtan seentan. dafaa waa guuttadhaa koottaa isin jedha itti deemayye. Ayyeen eeyyeen eeyyeen namoonni jechuudha warroonni sniperoonni jechuudha warri dhukaasa kanaan beekamtan jechuudha. Qoqophaa kottaa jechuu barbaadaniiti Sheek Riyaad wanti dubbachuu barbaadan akka carraa ta'e jechuudha almost erguma obboleettiin keenya soorettiin viidiyoo waraabdee kaateen boodatti namoonni jechuudha yaadota negative siidhaaf kennan irratti hundaa'uudhaan isin gorsa kennaafii turtan akka carraa ta'e Sheek Riyaadi osoo achi guestii isaanii guestii soorettii irra teenyu Abu Yahyaan fa'i osoo hin barin dhufanii muciyoon waan islaama taate se'u isiin ammallee amantaa jijjiirranne garuu yaaduma deeggarsa amantaa kanaaf qabdu dubbattee jette baga Rabbiin amantaa kanatti si fidee jedhee baga maal si ta'e commentii jalatti ijoolleen intaloon ammallee shahaadaan qabanne jedhu commentii namni dubbisu hin jiru. Isaan eebba isaanii itti fufu amantaan islaamaa akkana hanga sanaa isaanii fixatan numa dhaggeeffatte calistee jechuudha. Erga dubbatanii xumuranii geeffatanii jedhanii maali erga akkas ta'e jedhutti nuti nure qara jedhanii itti fufan. Allahu akbar, amma itti fufa. Wallahi wanta sana na ajaa'ibu ture jedhee subhaanallah amantaa biroo keessa illee Waan taate isaanii Rabbiin lafa gate alhamdulillah. Wallahi akkasi subhaanallah baga gammadan jechuudhaa fi carraan kan Abu Yahyaati. Abu Tafaddal. Yahya baga gammaddan baga gammaddan. Thank you, thank you. Baga gammaddanii. إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله تبارك الله. وعليكم السلام. Keebee kimeessi deebisaa gisee tokko. Shee Arabitu jala jiranii. Sheeka keenna Sheekh Riyaadiin حفظه الله ورعاه. Akkuma sani Sheekh Naasir illeen keessummaa kabajaa ta'anii dhiyaatanii Ahmad Aljaziiraa fa'allee Nasriin fa'allee Bira sheekoleen yaa Allah. fa'alleen akkasuma warri haga 3000 asitti dhiyaattanii hadhaa micayyoo teenna tanaa fi keessummeessa isiitiif namni hagana yaatanii dhuftan micattii dura Rabbiin isin haa galatoonfatu isin jedhee isin galatoonfatuu barbaada jechuudha. Rabbiin isin haa galatoonfatu duniyaa akiratti gizee namni waahitti hajabee hajaan isaa guutamuu dhabde Rabbiin hajaa teessan kulli isinii haa guutu isiniin jedha. Hawaasa keenya, hawaasa muslimaa, hawaasa funyoon kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah walitti nu qabdu Rabbiin isin haa galatoonfatu. Ulfaadhaa, barakadhaa, Rabbiin isin haa barakachiisu, istiqaamaa Rabbi isinii haa kennu. Diin namni raasaa barbaadee itti dhufu kana isin keessatti ni'imaa isaa wallaaltanii keessa cadhiftanii baxxaanii jabaa isaa uffattanii rafaa jirtan jechuudha. Ambi hawwee gara biraatii itti dhufa. Isin immoo keessuma teettanii wama qalbiin teessanii fi nafsiyaan teessan isin ajajje kullii dalagaa jirtanii nafsiyaa hinjifadhaa. Sheexana hinjifadhaati. Islaamummaa teessan irra dhaabadhaa. إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا. Sheexanni aduwwii keessanii aduwwii taasifadhaati. Booji'amaa sheexanaan tahinaa. Namni yaraan isinii gadi Namni gartee isin hin geenne, namni gartee egasii immoo tuyuu Rabbiin isa abaare, abaaramaan akkami isin mooyatee walii gadiin isin deema jechuu. Funyoo isini godhatee akkami walii gadiin isin deema. Isin ummata irraa ummata kabajamaa Rabbiin ummata kabajama jedhee Rabbiin isin waame. Walaqadi karramnaa banii Aadama jedhe. Rabbiin banii Aadam kana gartee dhugaa kabajinee jira jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isin kabajamtanii abaaramaan darbamaan balbadlii ibiddaa irraa uumame akkamitti gartee inni isin mooyatee isa jala bultan obboleessa kiyya hawaasa kiyya qaqqaalii fi gaggaarii lamuu ammallee osoo hadiisaa fi qur'aana akkana bareedu kana dhageettu akkamitti gartee egasii immoo akka itti shayxan ofirraa gartee egasii dhoorganiin osoo dhageettu akkami inni si mooyata akka si mooyanneen dhaamsa kiyya isa lammataati. Wallaahi obboleettii teenna kabajamtuu fi jaalatamtuu Sooretti, baga Rabbi si fide, baga dhufte. Amiin. Baga qaanfatuun hangaafsan qaanfadhe, eega sani immoo gammachuutti naa jijjiiramte. Hedduun Abuu Yahyaan qaaquu malee waa in ilaalumu maal jedhanii hedduun itti duulaa turan jechuu gaafa san. Haqiiqatti ani haasofni isiidha akka waan amantii barattee waa'ee amantii ibsiteetitti gartee yaade malee gaafa san miira keessa seenee wallaahi billaahi amantii kana osoo hin qabanne akkasitti ibsite se'ee yaadne jechuudha. Hikmaadhaan dubbatte, waan dubbatte san hikmaa ajaa'iba dubbatte jechuudha. Wama saniin miira keessa seenee ani gammachuu guddaa ibsuufit ture, guyyaa sun ga'e, guyyaan Rabbi fedhetu hadha jechuudha. Taba gaaf sanii Rabbiin